Hutti. Allen allen. Ani jaafeetii miti siin jechaa jiran kaasaaliyaa. Yoo diddeessu karaa qabe guutee jira onnoo kan afaan sagalee deetti jala jene. Tokko duukoo tokko dhaliisee deemee boo'u jedhee tani mala mala dhibbaa kwantu ni boolloo lamaan duutu. Tokko manaan walawwalti, tokko uffataan tokkoofti, tokko nyaataan hojjetti. Isa kamtu fudhatama garuu? Allen allen. Tama jeedalti jaldeessaan jette duddutanaan galadha tun duddutanaan galadha jette. Malatti malattee albee harkaa fudhatte ofii kooluutti kennite isiin amma akkasitti jirti bar. Ahii moodii keemu. Abboo sammuu tana rabbuu sirraa. Nan dhufaa qoyyaa ijoollee egaa. Yaa Saaliyaa, qoraattii qabdi gaafan isiniin jedhu sababaani bar. Hin teessu bakka tokko gadi. In jarjarsaa bar akka mukaa dubarti waan kaarruu Amiin jedha. Amiin jedha joo. Hiriyaa akka iftuu isinirraa haa qabu. Amiin. Hiriyaa akka iftuu isinirraa haa qabu. Amiin. Hiriyaa akka iftuu isinirraa haa qabu. Amiin. Addunyaa kanarraa eebbi kana caalu hin jiru. Amiin jedha keessa waan hin beeku kan jedhe. Miqqeenyaa musiibaa. Shirrinyaa. Majee. Amiin. Amiin. Waan galaa naman du'e. Maxxa'u. Wallaahi shaayii intalaa kennee dhufa qoy. Muka nyaadhu. Intala. Miqqeenyinnatiin koo sagaliin janajjaninii dabar, sagaliin habiibiin jedhinii dabar, subhaanallah. Sofi iftu iftu. Kunumtu miqqeenyinnateedha. Namni illee deemne. Suusin qaddadamee Wantanyaa keessa nutti haa qabu jedhaa jettila. Ati hin beektu malee kan akka goddanyaa iftuu kana natti haa qabu jedhaa nutti haa qabu jetti. Isa si jaalattuuni akkas. Sofilee. Kun biraa isiniif haa kennu, rabbi iftuu isiniif hin kennin. Nani naaf haa jiru iftuutti maqaa rabbi yoo namni ittiin haasa'u gochuu koo kun. Si malee. Isin jaallatu nama biraatiin haasa'u. Garmatti si qabatan hin qabdu barati. Bagatti naa eeggatti naa Sofi koo haala walalootiin itti mimee yoo itti galeef. Deemaati deemee dhufa qoyyaa. Haala walalootiin itti mimee Sofi yoo itti galeef. Ila yoo yoo shelleqattellee mushkila. Yoo lolteen illee mushkila jalaa bahuu hin dandeettu yaaqi. Gara lachuun hin dandeettu. مشكلة كبيرة حبيبي والله صح مزبوط. أيوة، حياتي مشكلة كل دفاعتي حياتي كنا دبت جرى كان كيتي دبت جدا ما جرى جلا. Maal mushkila? Riha. Ijoollee. Kaan shamara jedhee gulla dhiira ta'e yaaqi. Hawwu aluu qabu. Oh my God. Hayyee. Shamarran Oromoo qaqqaaliitu jirtu. Jira. Jirra galata rabbi. Saaliyaa faarsaa saaliyaan na faarsitan malee jetti na faarsaa jetti yaaqii na faarsa. Balaa dabarna faarsaan na faarsaa dhumu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Jirra jirtu يا جماعة fayyuma keessanii? Sababa waan keessaa gabbaabte qorsoomumaafo qorsoomumaafo maanu keessaa gad darbite maal waa ta'u. Maal darbe maal? Keessuma jira egaa. Ahaa. Mootii qabadhu mee. Sofiyaa. لا إله إلا الله. Oye. Bakka hojii wayii jira isinitti haa tolu okee. Si warri Minisootaa jiru kun illee hojjetaa akka afurma ta'anii nyaatan si'a bakkee jechuun amma kaa. Wallahi super busy. Mee amma state kana dhufuu jedha Sofiyaa. Sponsor naa taata si bira dhufuu jedha miidhan. Warri Minisootaa kun yoo kiyyaa bara waan taa'ee nyaatu si'a yoo gowwaati daa'imni dheedhi. Wallahi sa'a Akka saaliyaa akka saaliyaa kana see saaliyaan beekta sa'a 24 teetteetuma nyaatti yaa akii rabbiin kaasnaatti cabse. Laa ilaaha illa. An guyyaa sa'aatii kudha wayi hojjedha. Afur. Warri kaarruu qabu nasaa taa'ee nyaatadhaan yaakii warri kaarruu hin qabne illee amma baafachuu ka. Anummaan eessaa fite? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Biiftuu. Iftuu. Mooyitii qabattee haasofti yaakii. Sorry. Kan koo kaarruu miti. Kan koo cabaa. Jirti. Anillee maalin baasa yaakii waan baasanii hin jira. Enno kaarruu argisiifatu dhufte tunillee mooyitii qabattee yaakii. Mute irra jirta Hayaati. Hayaati. Soofi silaayin kolfadhee ture. Jechi kan kee kolfuu na dhoorge akkam godha. Amma kaakii jechuun jedhe ishee roobe. Natti himaa bakka kaarruu baafatan san anillee amma kaarruu baafadhu malee naan taane yaakii. Maafi ayyereen hin jiru bakka. Taa'ee waan naan jedhu. Kophaa san hin bareedu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Way faaxee seetee kana darbitti haaree laata? Maalaan ati faaxee jedhee si galchee dura? Oo dhuga feetu. Kan duruu kan Saaliyaa. haati faaxee bichaa sii galchaa jira jettee. Namni an faaxee Saaliyaa. eegu martuu dhiirumaa jettee bar. Kiw jettee bar. Walitti guurte kaadha warra sagalee nama maraaru bicha. Mee walaloon irra baay'ee akkuma seeraa dhageeffadha. Saaliyaa amma mee mute qabadha. Akka ittiin saaliyaa faarsuun argitanii amma coggaarraa isinitti kaasaa. Anjaa kiyya kaarruu rabbi isinii kennuu dide ma? Maa hinaaftan isin warri kaarruu hin qabne kun? Qoy gaasilaan Saaliyaa. qoy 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 gadi hin baa qoy itti Albeen basala albeen basala basala muruu diddee itti nasii baqas ati karaa waan olte hin qabdu isiitti sii daballaan amma shaa jetta. Hayaati. Kaarruu bisi bisi. Baru mootii waan qabadhee fi sagalee na biraa sin jeeqaaf hin qabadhee. Ati baabura taasisaa jirta baabura duraanii tokko. Ee, baabura bishaanii wofcoo taasisu jira. Bar Soofii Soofii bar kaarruu Abiyooti kaarruu Hayaati ati si- maaf hawwita? Kaarruu nama beeku itti fayyadama. Kaarruu yoo itti hin fayyadamne nama kaarruu hin qabne hin ga'u bar. Waan jedheen dhageettaa saaliyaadhaan bar wanni an gammadeefi. Saaliyaa too bareedduu ilkaan kaarruu. Maal jedheen beektaa? Saaliyaa too bareedduu ilkaan kaarruu. Eessan jedhaaree qoy jetti. Bonaa jedhe. Ati bar Saaliyaa too dhageeffadhu waan jedheen dhageetta. Saaliyaa too bareedduu ilkaan kaarruu. Finfinneedha moo Jimmaadha bakkeen itti ol agarru jedheeni beekta. Maal godha reeti akkam godha? Maal kaarruma tanaan cinqame yaaki. Eessuma dhaqanii baafatan nan baafadhaa ture. An kaliiraa wanta hin qabu siila isu. Dhiira oo dhiirri kaarruu qabdu baddu bar shamara kaarruu qabdu malee dhiirri kaarruu qabdu hin barbaannu. Dhiirti kaarruu qabdu bal. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ee wallahi nan barreessa nan barreessaaf Saaliyaa ammoo sirriitti barreessaaf. Saaliyaa ammaa sirriitti barreessaaf. Soofi salaaman jawaabdu maal jechuu jeetaayee? Waan jedhan dhaagettani maqaan Saaliyaa micatti maqaan Saaliyaa bituu jaalate isiin duraa yaaminaa jedheeni bar. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal sirra bule salaamni kiyya kun akkatti? Wallaan jabeessanii jabeessuu Abboosha. jabeessuu Abboosha maqaa. Saaliyaa Ee, balaa na dhiitte. Ee akkana sila faafa. Ee balaa na dhiitte. Lubbuu koo qaba barsuu barsuu jedhee gurbaa. Ay, akkasitti qobalti. Walitti qabi kan nurraa furdaan gara galii dugdaa as taa'ime. Isin akka Aboo duudaan Soofii jirtu laal. ka kaameraa as deebistuu miti adha ka kaameraa as deebisan akkam. Achi mee achi Saaliyaa Saaliyaan bakka Saaliyaan har'a bakka guddoo taa'u qabdi. Eeyyuu. Kana godhe. Akkana kunoo. Kiw jechuun amma ka. Ee kiw jenna. Soofii. Kiw jechuun amma gaa. Siraashin. Ee matashi. Okay. Siraashin omittaa gibi. Saaliyaa mul'adhu mul'adhu Saaliyaa. በጣም ስወዳት ነው እኮ እወዳታለሁ። ወላሂ ሳሊ የቆጦ ኬታ ይብሰ Qoy gaa qoy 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 amma akkamiin akkamitti akka yaa duraatitti deebisa? Si ati ani anka jedhu isiin een meequma Ijoo kam ijoo janaa maal janti fakkaata hojii? Subhaanallah. Waan jedhan san irra kaa'atte. Iftuudha. Iftuu waa Waan janaa hin fakkaate hin janti. argine sila uzubillah. Tokkoffaa iftuu darbi. Maal nurra jina janti wanni funyaan hin qabne. Hin qabdu. Funyaan Iftuu qabdi. iftuu tuuta taana. Anjana janaan Iftuu nama jirtu Soofi miidiyaa kanarraa nas kaase waan dubbadhu maraa bakka bakka maratti hin dubbatin jedha. Waatti.